Maakii ooroo yoo fidde, wallaahi 30,000 narraa haaraam siif hin kenna. Qasaman billa siif hin kenna. Wallaahi, wallaahi, yoo feete siif hin dabala, 50n sii godha. Wallaahi, wallaahi, 50n sii godha. Kana nan nyaachisin. Fidi daabuma maakii ooroo fiduudhaan 50,000 Itoophiyaa argatta, wallaahi. Abu Mazraa, Abu Chiginyi, Abu Chiginyi maal akka haasa'u dhagaa. Namni tokko tokko na dhibaa bar. Abu Chiginyi kaalaaqimuu hin xaraarraan. Aqimii isaa ol tan xaraarraa amma. Mee 50,000 daabboo maakii yoo fiddan 50,000 isiniif hin kannaa jira. Akkuma tasaatiin irra dhufee barosuman TikTok keessa deemu jiru. Habibi, qunxuuxameen guddadhe baraan. Ani tan qoxin ne ያደርኩት okay, bikka nikaa qabutti, bikkan kabajaa kan nama ittiin bana malee distii banaa bultee miti ta bikka hunda post godhamu. 50,000 kana, wallaahi billaahi, 50,000 kana daabboo maakii yoo fiddan. Sagaxee. Akkanaa kana faadha kunoo. Kana akkanaa kana shoorxaan hudduu keessa yoo dhooytee hiitee biyya galteellee rakkoo qabu. Hoo haati achi osoo beeloytu asii qarshii 50,000 niin konna, 50,000 ja'a. Nee qoyme na ajaa'iba yoo bar. ጉድ እኮ ነው ወላሂ ዘንድሮ፣ ዘንድሮ በጣም ጉድ እኮ ነው። በቃ anumaa tana balleessuu anaa tana qaqqabuudhaaf. Wallaahi billaahi, rabbitti isinii Wanti ani bar Oromoon tun maaluman isaan godhan jaabar tokko tokko fa rabbiin dardara rabbiin dardara gawwaa isinitti hin ajajin, dardara gawwaa kaasheeta amma uff sanu dardara baadiyyaa gawwaa isinitti hin ajajin ay faattaachuu. Wallaahi billaahi, rabbitti isinii kakadhe, nama daabboo maakii ooroo fidee keessaan natti erge ol hin baasu. Wallaahi, wallaahi, hin maxxansu. Numaan laala, wallaahi, birrii 30,000 Itoophiyaa narraa haaraam isa sanii haalaat namuma fedhe haa ta'u, wallaahi, wallaahi. Ol hin baase. Daabbuma maakii ooroo yoo fidde, wallaahi, 30,000 narraa haaraam siif hin kenna. Qasaman billa siif hin kenna. Wallaahi, wallaahi, yoo feete siif hin dabala, 50n sii godha. Wallaahi, wallaahi, 50n sii godha. Kana nan nyaachisin. Fidi daabuma maakii ooroo fiduudhaan kuma Sanuu hurkaa isaa akka xaragatee akkana garsiisana, wallaahi, 50,000 siif hin godhe jee hin poosatu jee hin maxxansu, wallaahi, akkam ta'uu deeman silaa. Amma ibsaan dhugamaan si fuudhuu deemaa? Jireenya kiyya keessa maaltu si galchaati? Dhugamaan si fuudhuu deemaa? Oh my goodness! Oh my goodness! Yaa Oromoo salphannee, dhugama itti heerumuu deemtaa? Sirraan fuudha. Haadha abbaa qabdi bar. Mee wallaahi, wallaahi fuudhuu deema jedhe. Wallaahi fuudha deema. Oromootii salphannee! Waatu waatu jira. Wayini naati Ee dira. Oromoo salphannee, salphannee Oromoo. Dhaggeeffadhu. Ibsaani tokkicha ilma siqqoo mandooti. Sanyii leenjisoo diigaati. Sanyii waaqoo guutuuti. Sanyii aliyyii cirriiti. Ta barbaade fuudha. Akka barbaade qucee isaa ol qabatee deema. Namni mataa isaa gadi qabu hin jiru. Kaleessa onlaayinii irraa jechuudha. Addaan kutee irraa bahe jechaa dhagahee natti dhagayame. An kana jechuudha ka ibsaa yoo dhagna dhagayaa jiraatte. An kasii dhaamaa jiru. Intalteen ta'e kabajaa tasii qabdu, respect tasii qabdu. Haadha faatee kaayiroo irraa si dhaamaa jira. Ta barbaadde fuutaa qacalee. Ta barbaadde achi oofi, ta barbaadde as oofi. Ganaa qabda. Idimeen kan kee ganaadha. Share godhaa guys, biraan gaya. Viidiyoo xiyya kana hundi keessanuu rabbii jedhaati like naa godhaa. Laayikiin viidiyoo tiyya baay'ee hin jirtu. Viidiyoo tiyya tana like naa godha. An dirqama guys bakka isin like naa gochuudhaaf viidiyoo tiyya bakka ani qullaa dhufuu qaba. Mul'achuu qaba, nama arrabsuu qaba isin viidiyoo tiyya like gochuun maaf like hin goone? Maaliif uummanni kun like hin goone viidiyoo tiyya qoyi? Haadha Faaxee hoomee geemii qabi geemii taphachaa dubbannaa. Ati mammee deemi jaarsa kiyya fidi barnaata na ho'aa jira ani isa malee jireenya naaf hin ta'u fidime. Si barbaaddee ati Faaxee jedhiin. Eenyunni? Eenyunni yoo jettu akkam? Maqaa isaa dubbatu. Maal inni eenyunni gisee jettu? Tokkicha malee qaba moo akkam? Eega maqaa isaa himi wayifii siin jee. Maaliin maqaa isaa hima wanni fiduu himuuf hin beektaa nama onnee tiyya keessa jiru deemi fidi. Hin fiddaa deemi fidi. Nama onnee tiyya keessa jiru ni beektaa deemi fidi. Hay godi maa jedhi samee Oromoo tiyya deemi fidi. Deema rafa amma rabna rabne geessine dhumne deemi fidi. Uummanni akkana jala kanaa dumaashi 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 naan jechuu jira. Fidi deemi. Cos'era proprio? Nante? Jaalli eessa jira? Jaal ammuma hin dadhabee baay'ina fakkaate. Deebi'ee laayifii dhufuu qaba. Maal? Barbaadee. Laayifii kootu si barbaadaa sun jette jedhi. Dhugaa rabbi yoo inni amma Dawwala taare. waan biraati. Hin dadhabee. Dawwala aretti. Qara sa'a kana dadhabee baamoo ambar Awurooppaa sa'a 12 walakkaadha. No deebi'ee dhufuu qaba. Silkiin tiyya tumaa. Yallaa lafaaxee. Itti dawwali ree silkii biraan qabdu. Hin dadhabee maal jechuudha? Maanyaa kottu afuraffaa seenii. Gudiin irraan baate. Itti baannani har'a. Maa baate ol dhaayuudha? Kumantii ilaal kumantii kumantii. Dadhabbii qabaan maal inni osoo nan dubbisin dadhabbiin ati qabdu maaliiti? Laayifii irra jirta ati bar dhabnaan bahee bar. Yallaa kootu si eegu jira. Kootu si eegu jira. Okay. Yalla. Ijoolleen. Very good. Hai maal jechuudha si? Naa zaldamdaan hojii qaba. Maal hojii qabaan maal inni? Siin lolaa ture siin lolaa ture Hojii isaa reef kana tokkoffaa seenee. nan amar. Hojii tokkoffaa hojiin isaa ana bar. Siif lolaa ture reefi tana. Maal naa lola jedhee shirriitti deebi'ee hin dhaqin maal naa lola Awurooppaa keessa taa'ee Awurooppaa lola. Kooseen irratti hin ta'ini. Daanoo akkasitti akkasis ni jira sa? Tap tap godhaa guys. Tap godhaa jabadhaa. Ibsa Ingiliffa kana si dubbisaa si dubbisaa hiika hiika hiiki okay? Ingiliffa laal diyaaspooraan tokko sarara sadi barreessa. Akkana laal. Hirribaa ka'ee dhufe miskiina. Raachuu raachuu raachuu. Maal? Maal ibsa maal laala waa laala. Ibsa Ingiliffa kana si barreessi dubbisaa barreessi welcome lubbuun. Welcome, welcome one of your akkamiin jirtu? Akkam Fayyaadha. Kunoo jaarraa gaafadhu Ingiliffa barbaadde maal kun maqaan deebi'a. Siifi siif maakii barraa ilaali waan jedhu ilaali Ingiliffi kun ilaali maakii in the is maakii in the hifsa are a good eh a good Olympic maal jedha badameen a good Olympic the match each other a very well jedhe. Maal jechuudha? Maal biraa itti daallachuu bakka dhumateera. Noo sanii miti bar. Namoonni tokko tokko biyya tana keessa waggaa 40 waggaa 50 turaniiti ijoollee isaaniitiin waraqaa dubbisaa beekta. Garuu waan ofii biyya keessa jiraattee biyya faranjii laamman dhufin poostaa yoo itti dhufe akkaataa itti dubbistu ni beekti jechuudha. Waaw. Moon moon jedhamu jedhan bara kaayoo seeneen. Gaafaas dhufte amma nan darartuu jechuudha karaa baasaa akkatti qabattu ni beeka. Sarara Ingiliffa sarara lama dubbisee bar gootittiin. Gootittiin ayibba Duraan taatee dadhabdee adda sa'aatii kana. Wallaahi eda sa'aa 3 qofaan rafee har'a sa'aa dheeraa dalagee ni rafa jeeqsee. Eda sa'aa yoo waan onlaayinii irraa baate sa'aa 3 maal. Jaalfadii Jaalfadii raachuu ba'uuf jennee biraan deemne. Numa beekar. Hin baatee bireeti. Waan nu sobni seenni fiigee silkii seene silkii biraa seenee nu laala ni ta'a ala seenee. Anillee ammoo akka inni ilaalu gixanyaa beekaa asala seenee laaleen kazzaan alaalaa jira. No nalaalaa jira bee taan argaa waan hin argirse waan calaw jedhee dafee seenee silkii kanaan duroo jedhee nalaalaa jirtaa misi argaadhaa dhiise. Kazzaa kolfee keessaa ba'e. Ijoollee nurra hin jennee naan jette amma na qaanyeessitalla. Nurra. Anka jedhu qoyi. Sa'a 3 maal rafte ati hedda sila.